Jilli Pirezidaantii Bulchiinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaan durfamu guyyaa har'aa kana magaalaa Adaamaatti piroojektoota misoomaa garaagaraa magaalicha keessatti hojjetamaa turan eebbiseeti kan jiru. Egaa bara kana akka bulchiinsa magaalaa Adaamaatti piroojektoota 1,133,200,000 hojjetamaa tureera. Kana keessa piroojektoonni 119 baasii birrii biliyoona 1.5 caaluun hojjetamanii xumuramuudhaan guyyaa har'aa kana bakka pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa argamanitti eebbifamaniitti kan jiran. Piroojektoota 119 kana keessaa piroojektoonni 47 birrii miliyoona 200,227 hojjetaman tajaajila lammummaatiin hirmaannaa hawaasaatiin kan hojjetamanidha. Egaa hirmaannaa hawaasni taasise kanaan walqabatee hawaasas dubbisneeti kan jirru. Mootummaa qoftu hojjechuu osoo hin ta'in hirmaannaa uummataatiin piroojektiin gurguddaan kun yeroo gabaabaa keessatti hojjetamee too eebbifamuu ga'uun carraa guddaadha. Anis carroomeera waan kana keessattis hirmaachuunis arguunis. Maaliif piroojektoonni amma hojjetaman kun daandiin amma arginu kun keessattuu bal'inni isaa, qulqullinni isaa magaalaa kana magaalota biraa wajjitti quunnamsiisuudhaan miidhagina magaalaa kanaa eeguudhaan piroojektii guddaadha. Baay'ee nama gammachiisa. Kan du'e kanaan argine, kan jiru kun kan agarre baay'eetti gammanne. Konkolaataa meeshaalee garaagaraa fe'ee dhufu akka salphaatti magaalaa keessa osoo naanna'ee osoo hin rakkatiin osoo yeroo isaa fixiin akka salphaatti fidee raawwatee too gashee raawwatee too magaazanoota gurguddaa kanarratti bu'aatii istooriiwwan gurguddaatu jira. Karaa kana gubbaarratti kan hojjetame tajaajilli guddaan inni kanaatiif kennamu investoonni qotee bultoonni buqqa'anii too investiidhaan illee lafa fudhatanii irratti waa hojjechuu barbaadan abbootiin qabeenyatti illee hojjechuu barbaadan karaa kana gubbaarratti erga karaan kun asirraan ba'ee booda mitoota baay'eetu karaa kanarra qabatee jira jechaa dha. Piroojektoonni bu'uura boruuwwan fakkeenyaa fi manni barumsaa kan ijaarame kunis dhaloota boruutiif kallattuma ittiin barnumsi itti kennamuu danda'uun waan ijaarameef ana baay'ee natti tolee baay'een gammadeera jechaa dha. Ammallee akkamatti itti fufnu afuuf ani nuti itti fufna waan hundumaaf duubatti hin deebinu. Nus isiniin nuun jiraadhaa nus jiraannaa qaxxannees miraanafnu. Bakki amma nuyi mana barumsaatti ijaarre kun magaalaa Adaamaatirraa ol ba'a gara Abbaa Gadaa kanatti ol waan ta'eef namni harka qalleeyyii ta'an ijoollee isaanii magaalatti gad arganii barsiisuudhaaf rakkachaa jiranii rakkoo kana furuu qabna kan jedhu kan nu kakaasee fi yaa'u keessumattuu pirezidaantiin keenya immoo dhimma bu'uura boruu kanarratti ejjennoon isaan qaban dhaloota barsiisuudhaaf dhaloota jijjiiruudhaaf innillee nu kakaase. Manneen barnootaa 3,000 oltu ijaarame as keessatti mana barnootaa tokko yuunivarsiitii har'aan beektu ijaare kuni maaliif xiiqiidha jechuudha. Bu'uurarraa lammii of beeku lammii jabaa lammii boruuf abdii biyyaa ta'e uumuu kan danda'amu gaafa bu'uurarraa jalqabne jechuudha. Qulqullinni barnootaa kan jalqabamu bu'uurarraa. Guddinni ilaalchi gaariin kan jalqabamu bu'uurarraa. Kanaafuu bu'uurri barnootaa kun manni barnootaa manneen barnootaa amma jalqaban kun baay'ee gaariidha.